Tubana, Waldaa Goorgisii banee tanaan kadhannaa geggeesse, Uddaasee Maaramii dubbise, galatee ergamootaa dubbise, kadhannaa ergamootaa dubbise waarradhee tanaan. Isumaan gurubbii kanaan. Onlaayiniidhaan gara irratti gurubbiidhaan hin tajaajillaa. Gaafa immoo waamamne qaamanis deemne too hin tajaajilla. Duubaa irraa bakkootan waamamma irratti deemna. Amma isuma gurubbii qofa gurubbii hundumarra seene tanaan sagaleedhaan kadhannaa dubbisee toofa. Gaafa sana garuu na jarjarsaa na muddallee isuma garee gurubbii Goorgisii irratti dubbiseen garee Maaramii irratti foolowardii godhe. Sagalee immoo foolowardii gochuun hin danda'amu dhorkadha. Sagalee asirratti waraabe kanaan achumarratti achi dabarsee taraadhaan itti fufaatii kadhannaa geggeessadha. Har'aan onlaayinii irraa ba'uu fananiin jedheeniin niitii kiyya bira ol ba'ee tanaan. Maadiriyaa irraa baqqaanii shaadaa qabachuu fananii musliiman ta'ee halkan abjuudhaan hin jedhe. Sanarra nama ollachiisa qaamni kiyya na urgufaa nam bo'allee yoo amma immoo maatiin kiyya illee wana dhagaan immoo akkaman godha. Dhukadhee tan taa baqa kala jedhee murteesseera. Masqal bana ofirratti baadhee deemu kana ofumarraa na jibbisiise kalas. Na jibbisiisee na urgufaa baqqaarra guyyaan kiyya guyyaa du'uudhaaf yookaan nabseen koo waan akkas na weellatteef hin beeku jedhee. Amma asumaan Sumayyaa Tasfaa itti barreesse shaadaa na qabsiisin jedheeni. Isheen bakka na amanuu hin dandeenye keeri shaan laatteetu macallina jalaa jette. Kuni gaagaarra kaleessa isaa dhageesseetu kaleessa isaa dhuftee nu jalqaba dhageessee booree isaati kun guyyaa tokko keetti. Galgala sana abjuudha shaadaa na qabsiisteerti dubartii wayii. Ganama honkoo amantaan masana gonkumaa ijumaan argaa na jibbisiise daftara faarfannaa kiyya qofa baneen of biraan bulchaa. Iddoo tsalootii bakka kanaa hin qaba. Uddaasee Maaramii akkas siilaadiin hojii akkasitti dardaradheetiin hin qaba. Siilootuma sanallee otuma shaadaan qabatina siilaadiinoo sana kakaasee dadachaasee shaaxaa keessa naqee galgala sana bakka murteesseera ganama san ka'een shaadaa qabachuudha. Achumaanaan ganama san namni ittiin barreessin hin jiru. Sumayyaatti barreessina. Gara inshaallaa jettis macallina jalaa jette istaaza maditti illee nan barreesse isaanitti illee ilaalanii callina jalaa jedhani na amanuu nama na kaana namanne kalaas achii intinaatti illee nan barreesse eenyudha abbaa manaa hawwii isaas keessa Dubaay keessa jiru kana warri itti barreesse kun na alaaluu didanii amma bakka nabseen kun cinqabte giddeetaa maal gochuun qaba itti dawwaluun qaba hawwii irratti dawwale hawwiidhaan piliis shaadaa na qabsiistu malee. Shirmaana na qabsiise dhaaniin. Achumaan ani si qabsiisuu hin danda'u. Ustaazota si waamnati si qabsiisna innaan yoomitti reennaan galgala na jetti lakki. Ani galgala hin barbaadu ammatti malee hin jedheeniin. Ishee irras bilbila cufadhee bakka amma nabseen kiyya na wasawwaastee akka tokko na gooti madaamitti illee himeeraa shaadaa na qabsiisa innaan. Muslimummaaf hin malu jechaadha. Yaada nabseen kun na wasawwaastee na jetti lakki yaaduman jedheen. Achumaan zimmedhee liifirra dhufe. Liivirra otumaan zumbi jedhee liivii oofaa jiru ustaaza shaadaa na qabsiisan kan argadhe. Amma bakka isaan kanarratti shaadaa qabachuun qaba. Yoonni laayivii onno kanaan banadhe na hordofaa jiru na beeku waan ta'eef amma natti duuluu miti kan jedhuun tiktookii kiyya isaan ittiin na beekan sana gubee akkasuma tiktookii haaraa banadhe tiktookii sanaan barreesseef shaadaa qabachuun barbaadadhe jala barreesse. Uumaan barreessaa isaan nan arganii uumaan barreessaan bakka amma abdii kutachuudhaan waan xiqqoonnaa fi kaalaas isaan kun argu baannaan kanaan booda nama tokkoon kadhu shaadaas hin qabadho deen dhiise. Achumaan mucaa wayii jalarraa ustaaza nagalchaa jennaan kan kiyya sana hin argine gurbaa nagalchaa jedheen sana argee gurbaa gashinaan mucayyoon kun azala deddeebiteet barreessaa irratti shaadaa qabachuu fi gashaa jedheen. Achumaan ayyee du'aa itti fufnaa asumatti dhaabnaati shaadaa haa qabsiisnu jedhanii. Bakka yeroo sanaan shaadaa qabadhee kaanan gammachuu akkas hin jedhamne natti dhagahame. Ammas maan garuu namni na beeku tokko illee hin jiru tiktookii haaraadhaan shaadaa qabadhee garuu viidiyoon banne shaadaan qabanne garuu daqiiqaan turre kaa'uu dhufanii narratti duulanii yoo suma sana jedhanii nana bakka nan gubee lakkoofsa kiyya ofirraa gubee. Shaadaa qabattee san booddee sitti duulanii lakkoofsa kee ofirraa gubde. Tole san booddee garee jirtu sana keessaatti qabarsiisaa turte hin baate moo waan jiru itti himte moo utuu itti hin miidhiste keessaa baate moo achuma keessaa irraa amma illee.
لا غاري يعني لا كورسي تشوفرا غبيرا لا كورسي سنة بونكم ايو تدي بين فيا ده مول لا كورسي سنة بني جروبي سنة ردا جا جولتين اللي انا تدولو انت في لا كورسي تشوفرا غبير لا كورسي برا مدامين تيجا قاسنا ابو ما شاهد قبل سنة قرآن وجنين سيمين احارانا بتلف تشي اوكي ما شاء الله اوكي شهادة قبل سامبوتي كاسيت كيس ديستي فارفنا كيس ديستي نمنو في كيس ارغسيتي غابسنا تشيم دوبازين جورو غسنا أراد مالف إنه بنا قصة نجيه قاطرة ملأ لكوس ما جيجيرد إيسا كسان أرجعتني فان إبي أستاذي علي كوفات بيكا وان سان رتبر إيسا وان سان نجرا مرا أستاذ علي نجرا غرسنا تلوفنا وانا جس لاما دفتيتي مالك سرقة إندو بنا غرو قوي أسنا تيو أرجعتي نموني سوالين تجاجلان يوكي واس إنجران سون بالبلا كي أرجعتني سين دوب بتني سين أساني وان سقافة إنجرا بقى وانت ستقولاني مالي اتجاه التامتي كنتو تدابي نانجاري نامون نبايا مقالة نماد اوهم بربادو ميديا تدقامينو متثاني تو جولي نبي كانو جيني نوري تجاجلون ري كنتو تدابي اما انتاكي ساقا نما كان رتد الاتت كينا اداك ابداتو في كي تبوت فارفتو نما دورا ديمتا نما فكينا تاتاو تو جنو yero hatte tem tumal to namatte dagahama jalatte miti jarre wai namatte godo ante huanse to kani mana nanjena la kani jara yu himbe ku nan bala le fada namne na to kenjuro narabbi makiya na yadate injerene haya khair inshallah muslimata te sambode agar islam ma sente ega agar islam ma sente gamchu se dagame tole ir ke islamata te islam ma ke sit baro sajal kamde fakenyaf mati kefana wont sirra sinjeda mal tujra jelka mati kera jelka menjira me wont mati ke sinjeda matin ki ya kanaji panelle ni juru kanadu ka mama manaje jebe sa jira dalle ni juru uyanga ma shada ka bade rakase ani muslima jennanin na cufan bloki na golani ha makino yega shada ka bade wagabute agoga kanat bilbila sani kanin panni ni juru matir makiya ke saichara akuma sedete me ana dafa banka bo bolewa na makiya matir magar garatu jiramane garu opolesi kiya baye na jalata baye na kabaja anis kabaja gudai sa qaba mallina fajira tu rabbin karana wafaqe kana sallina fa qajil churabbini inni na jajjabe sa wallahi na jajjabe sa yerom video to ko jade na jala de me mashallah nan jada ye groupin an ratti qur'ana qarawon ratti dufet na jajjabe sa guya gafana ni huruf abusu guya he bagiyati ko to jade ni dufe groupin ratti wallahi guya gafa ina cira ufe na duka gamachu ko hermati sana kan gafa shada qabdu sana gamanni baye to kolat dagame na gamachi te na duka abate na jajjabe sa jira hammalle اوكي ما شاء الله يا اكو دغار قلت دفتي انت ستو بجيفتي لا اينو بجيني بقى شهاده قبل اي راجنانني غاف سنه جروب رتي اوفيسات دبته باراتوني مركز دار فوقاني باراتوني اولين بارادوني بيكو اجتشيني جنا ترتول باي راتي اشيني دريو ماتي كينيا كيسا دربوتو دايو كاني مو اشيلا لنا مديم نو دانوتي اما سيمو وان كان راوهو وتيتو تديمتي وأني وتوشين درا من تاسنا تدا عبدو تاتي هر مالف ديم تجريتو اتيون نجرو غرو ما جابينا شين درا من تاسنا رات عبد الله لنا رشيد وقد ابل كانافو وفيت فدتني جرتو انت ججبيسا سرت قبادا حدراس ديت كن نجريت برتو تاتي ادرانا كنتو ديم جيتال برازرينكو ما شاء الله تولي gamatee keessaa akkasii tole namoonni wajjin tajaajila fakkeenyaaf akka tasaadhee gaddawaateeti waa fadhagee I think tiktok irratti feesbuuk irra poostii gootina fakkaata namoonni dhufanii poostis godhan jechuu oduu akkasiitu na qaqqabe yaa'u ani illee tajaajila godhe yookiin si jala deemee dubbii fufuradhee osoo hin taane namoota tu dhufaniitu naan jedhani naafsii wal lolchiisuuf moo dhuguma namni wayii dhufee feesbuuk irratti waan ta'e waan poostii gootetu wayii jira namni waa siin jenna. Fakkeenyaaf warra amantaa hordofani siinsi barbaachaaf garee hidhaniiti akkas wanne hidhaninnaan ati feesbuuk irra deemtee poostii goote warri du'an tajaajiltu akkas na fakkaata oduu nageemee waan sana irraati. Innillee guyyaa dheengaddaati guyyaan itti shaadaa qabaddeedha waggaan matti na yaadatani rabbiin isaanaa yaadatu. Sii kabajuufi. Gurupiin irratti hidhaniiti telegiraamiidhaan. Uffata faarfannaa kiyyaa kanaan uffadhee jiru dibbee qabaddee kan jiruuf suura waan sanaan of biraati haqee jira
akkasumas immoo anyuu faarfannaa kiyya kanatti maxxansee jira achirratti maxxansee jira nu beefi biyya kiyya irratti isa minaamin achirratti gruuppii irratti gadiin alakkisaniit kootu maaloo deebi'i duras wallaalumatu karaa irraa si dabse malee wanta si galee wanti hubattee deemte tokko hin jiru maali kootuti deebi kan jiran barreeffama garaagaraa illee naa barreessanii jiranii mana iskiriinii muree feesbuuk irra maxxanseena isaan keessaati liiftii qabadhe karaa keessaatiin illee dhufanii jechuuta baay'ee naa jedha uffatuma keenya illee deebisi naa jedha uffata tajaajilaas ta'anii maallaqa kooti nan bitadde ittiin kana dhiingaddaani mana dalagaan jira ijoolleedhaan baasaa kennaa fi jedhee tanaan uffata isaanii nan gurguradhe isaanumatti deebisee ta'u. Waanuma dhagaanidha waanuma isaan arganidha dhufaniit mana jaazaa kiyyaa dhaqanii fuudhanii diraama dhibbaa fi 80 kaffalanii uffata sana fudhatanii gurgureen jira maalif na fayyadan ta'e. Heer inshaallah sirraa deebisanii bitatanii jechuudha inni sina sallamanan sodaatanii. Hayya mee wanti nuun hin beekne sana gidduutti waan jiru kun gaadha eeggadde waan hin dhageedha waan sana gidduutti jiru wanti si qonname wayi jira islaamummaa kanarratti erga dhufte akkami barumsi fakkeenyaaf namni gara islaamaa yeroo dhufe waan baratutu jira waan hubatutu jira gareetu jira wanti si barsiisantu jira mee gara islaamaatti erga dhufteeti jijjiirama maalitu jira maal adda baafatte kan durii irra amantaan durii akkam ture amantaan ammaa maali amantaan durii maal amanutti si ajaja amantaan ammaatti dhufte maalitti si ajaja mee islaamummaan fakkeenyaafi akka asirratti haasoftan miti yookiin islaamummaan akkasii jedhani fakkeenyaaf islaamummaa asirratti nuun haasofnu ala kan addaa hin jira qophaatti mee yoo gaafiisitti baay'ate akkasitti xiqqaatuuf mee amantaan dura keessa turte amantaa akkamii ture eenyuun gabbare eenyuuf sagade akkamsiin jedhama har'a egga islaamummaatti dhufte hoo maalistiin atamii. Wanti adda baasu ni jira wallaahi waan hundumaa immoo haala ta'anii ilaaluu irra gaafa keessa lixanii hubatanidha kan namaaf illee galu qofa musliima yoo jedhan ilaalcha addaa qabnaa fi biyya. Yeroo kiyya kanan dabarsiisan jecha maalif wallaahi yaaduman amanaa ture malee. Dhageesse guyyaa tokkoon maalif jennaan namni barate waa hubate jalqabayyuu amantiisaarraa gaafa waa caafi tokko argate dhugaa argata jechuudha namni akka kee waa hubate waa beeke jechuudha. Garuu warroon tokko tokko ganaa amantii kiristaanaa kan hin dubanne baay'ee tokko kana jalaan warra absamtu jiru mee gaaffiinsiisi gaafa dhufati fakkeenyaaf kiristaanummaa keessa turteettaa faarfataadhaa turte yeroo amantaa kiristaanaa sana keessa turteeti guyyaa takka takkaa waa dammaqxeen beektu jechuun amma gaafa dhuftee yesuus kiristoosi guyyaa afurtama akkamitti beelee dheebote yoo waaqa ta'e jennaan dammaqxe malee san dura takkaa dammaqxeen beektu numa faarfatte malee waa takkaa wanti si dammaqsu argiteen beektu fakkeenyaaf maaliif sadii gabbaraa maaliif kun nama ta'e yesuus akkamitti namatti jijjiirama waan jedhu inuma raftamoo dammaqxeen beektu mee amma guyyaa sanitti. Takka hin dammaqne waan mana raffisee nu dhawe malee takka hin dammaqne. Sadeen sunillee achitti maalif hafuuranii sadan sillaasee sadan waaqayyo tokko nuun jedhu tokkichuma sanatti walitti qabneetuma laalla malee nuti amma maalif sadi ta'anii akkamitti bakka amma zirzir gootanii waa'eedhuma kiristaanummaa sanayyoo asitti amma sirritti kan hubannee akka barru kan taasise kiristaanarra musliimotatti irra beeka macaafa qulqulluu jechaadha maalif waan akkamitti waaqni bakka sadiitti addaan ba'ee hafuuran sadii qaaman tokko akkamittiin akkas jedhamu waan dhugaa qaamumayyuu dhugaan itti yaadee laalu akkamitti namni tokko ta'ee bakka sadiitti akkamittiin iraaniitoo laalu maal jechuun isaaniitti kan jedhu gaaffinati ta'a. Waaqa heega ta'e waaqni hin beela'u hin nyaatu hin dhugu nuti garuu waaqayyoo guyyaa 40 soomee deebi'ee dhakaa nyaachuudhaaf dhakaa kana daabboo qodhee nyaachuudhaaf yeroo ka'u. Kun bakka xiinxallee nutti dhagahamu yeroo sanaaf maaliif akka waan nutti gaarra deemlee naagaluu didee alhamdulillah
غردا سنة فنرا كينيا ربي نرا كاسيترا الحمد لله رب العالمين وراك كي ستفي لو انك رزق عفده مالي في قافا تشكي سجراني بيانس قافا يو واتكو اتشي بحاني نغري فكينيا في نمني جارتي كبو بيو دوبارا بران نغري كانوا ساتو نغوسا منت ابا منا بيديرا يعني حسنا ما حسا جوجي برانا جيني اسمه تبا منا اسمه توند چالو جوجي تاب اسمه توند چالو گرگان اسمه توند چالو واغو داف فكينيا نمني بيي سا كيسا نانو سا كيسا مباني بيي تو كنا نو يوتين فكاتو داكي اما برولي فكينيا في برتوكو بيي كورا غران بورا ديم في فيني تو نيرادو توكو ودي غافا بروم سا فيني ديم نو اندي نو كفلا غير ليتير نو منام نانجنا اندي زبا كفلا غير تلينيا لدي بوكس راو تالي دي اكم مالف جنان كتمان كو انا اكملي جال داسي غلي لكا كفلا غير لانك سيرات تكا وانت في فيني دال جرو كفلا غير جرام مالف akkamitti ambo kooti na tikbla gari na njete ya nimbe kwa gatari dalma gatari na nje chusa te gatari tikalar ta na nje be inbox ira ne cha ne jira to konna kan komale bi yin jur kan komale wa njina mu to ko jira shi gale sanifu amma jarri gafa ke sa ta ne amanti komale kanu baka rugara ka jete yusin chufa ndubbistu wa to ko jetto ndubbatto farfatto garu wan sun gafitti sunu fo ka farfachu du ma waru ma gochu male مالف غاف اتش بان غان فين نمتيروف غاف اولا كبرديمتي مالف منيكو كاستي وانجتو غافيو غافت فكينيا منيكي سيران تراجون يوتات منيكي ولولم نيوتات يو منيكي بقا يو هيرتي منيكي كنرغت يو اولا كيرالالت كو ما فكستاني مالف كاستي ما فكوني راتيلات جيتوفين سو اكتا صاباني غرا كونو امنتي لما يرول بوكي كاني برسن اسباني لالونو الربان مكاسا اتاكم يتو الربا اي كان رفاني جران جيرو kambiye kiftuwan nagenya kanwa begna manta na kesa alhamdulillah ma kunufe nanno gara gara tiktok ni facebook ni mana mana kesa tigala jira inshallah rabbin jijinwa gudda fira jenne abdi kamna tole ega atigu manu argite ti damagte baga rabbin riba sikase irgi islam ma ti dufte o islam ma kesa timme kara kesa ste kara alat wanti jarri gabbara jedani barsi sani mali me irga et dufte de wanta ti gabbara su jirtu suno akame وان غافست كاسه وين جرا اكمتي كان غبروا اكمتي كان دلغ وري مسلمات ايته وانت غافا تشبر باديه ان غافا نيو كما وانت غافت تي غافا تنجرا واي ربي انت كچوم سرت ذاتو ومسلمون ني غدون كيسا ايه اني اما يرون كريستيان ما كيسا جرو واي مسلم ما كان اك ربي تمنن غونكم ايو نو ام بي نو مالفي الله اما كربي توكيت توكيتوم سينه ربي توكيتتي همانو وبدي بكنجر يرد راو محمد تمنو نونجر وانت ما صلى الله عليه وسلم محمد تي همانو نمت همانو نونجر سلا سناف يرون امانتا كريستانا كي جيروسانا سدا سلاسه سانتو انا في ربي توكيتاي سمتو ما اسمو اسمنما تمنتم بكا ست مسلمين نمت تمنا نتو وقت تمنان بك اما غرو جيجر مسال ارجنجرا اكا مسلمني ربي توكيتي حمانو هارغين هو دنجرا يسوس سيچتا ككبجا قبو في چتا كني غديبو فك چتا كولكو مداله هارغين جرا ايساتا كني لي كبجا قبو ارغمون نو ايساتا كول جدا ايساتا كجدا مدال مراتيو اول برا قبي يولان وبدي هارغين جرا يچالا ما شاء الله غلطومي ايغا اسلام ما كيسترغن في ربي توكچا غبرتو مالينا من غبرتينا محمدين غبرتو جيتشوم بيكاتوري اما ربي توكچا غبرتو جيتي دو غلطومي بغا ربي سيغر سيسه هادوتي مي دينغتا نون مسلموني غافا اسلام ما تدوفتن كبجان ما تيكيسني كينا جيدامو كراكيسا سيمبرسي فما غا وريمان اسلام ما تدوفتني اكثر ان ما في فغوتو برباديتني ني ورامن تا اسلام ما تنسني ور اسلام ما سينني بيكاني وانغا غارا كدلك دانو كينمو وان ادته تو كو سيمبرسي سو ما تيكي سني فو جدا ما تيكي سني دلغا جيرو مو كريستالو تجيبا افرافا جيسا اجيسا جيراني سيمبرسي سو مي اتس لاما دوفتي واتا كوتون نوسكين واتا كوتون نوكسين فراني ني سوداتي ورانا ديماتاني سوداتي منا كي كيرتا بتيچ ماتي ديمو دانديسا ارغ اسلام ما تي دوفتي اسلامو تا اجيسا اسلامو تا ربسا ايو اولاكي سنجيبا ما تيكي سن رافا غادا سنين جيرمو مالي وانت برتا مي نافيف سورانديسا اي لا ستي لالجي ما انا ما كينياتي مالي لا اكسين جدو اسكي ستي اندو ما كانوا تماتي كينيا كواجا كننو حقني هذا فبا كينيا اكنو رجرو ماتي كينيا كواجو كان قم اكس مالي امانتانا ما نمني تكيسي اما يرو باي واي كافر ما ودبتاني باي توكو دبتاني سانوريو كافر جيجون نما امانتانا ما تكيسر الانيو كا
kafareera waan kanarratti kafareera akkasumas immoo namni gadda baayis booyee booyicha booyee tokkollee kafareera maalifi nuti amantaa namaa akka hin xunne nu gorsa musliimummaan maatii keenyallee akka kabanyu nu gorsa islaamummaan yeroo baay'ee ijoolleen koomentiidha maallaan jiru maqaa keega jijjiirratti maqaa habbaa keellee jijjiirifa kan jedhan jiru amantaan musliimaa maqaa habbaa nun jijjiirsisu abbaa kee kabaji amantaa isaaniiti illee kabajiif amantaan kiyyaa kanaa kabajamu giddeetaa amantaa nama sanaa kabajuun qaba amantaa maatii kiyyaa sana harra keessaa dhufee xiqqeessuun qabu isin waan akkanaatti amantuu kanaafuyyuu jedhee maatii koo sana tuffachuu na haquun qabu maatii koo akka hin kabaju na hubachiisa amantaa musliimaa jechaadha. Maashaallah waan yaadachiifte subhaanallaa quraana ayaa boqonnaa 33 jiru. وانا شنو هذا الشيء ستوكو مال جرى ربي القرآن كي ستو ادعوهم لآبائهم هو قصة عند الله جرى ورّا إيه إسلام ما تلفستي جرى كريستان مرة جرى إسلام ما تلفي آي كون جتي مكا أبا جيرون هنجر إسلام ما كست أرقال ربي سبحانه وتعالى مكا أبا سادني تواما إيسا تو ربي بكتي جعل هذا جرى إيه ربي كان نتم آي مجعان كون إسلام ما تلفتي تكمتيني سبوكا دعوامتي وكين فرحان بلا اتشماف جرما jedhaan amma maqaa koo jijjiire yuutuubi kan hin jedhee yuutuubi makiyyaaf faraa yuutuubi ittiin hojjedhu malee maqaa koo abbaa koo takkaan jijjiire maaliif islaamummaa nama jijjiirsisu yoo gara ortodoksii deemte obata layyee gabra masqal gabra mikaa'eli maqaan kee yookiin akkasii yookiin takla haayimaanooti yookiin abbabbaa keelee taata jechuudha abbaan keessa jirame amma akaakaa yookiin kan maara midhaan kennan ignore asadamaarami achitti asadamaarami kunuun isheen kun asadamaarami jechuudha deemte. Maqaa abbaa nu biratti jijjiiramu hamma kana muluu maatii keessaniif amantaa keessaniif kabajaadhaa qabna nuti sinii galee saniifu alhamdulillah waan baa'ee irraa hubataa jira obboleettii keenya irraa tole waan ani si gaafanne irraa fakkeenyaaf ani si gaafanne waan jechuu qabdu waan hafe jettoo jiraate itti nu kenni daqiiqaa ni qabda inshaallah suura goolobnee sagantaa biraa qaba waan ta'eef waan jechuu qabduuf waan as si gaafanne waan nama yaadachiisuu qaba jettuu hoo jiraate ati nutti inshaallah yookiin waan rakkinni sirra qunname hoo jiraate. Waan karaa barattoota durii isaa ta'u karaa maatii isaa ta'u karaa maatii akka hin jirre illee nutti himtee jirta karaa hiriyaas haa ta'u yoo jiraate waan nuun jettoo jiraate deeqaa jirutti fayyadamti inshaallah utaala gara sagantaa kenna biraatti deemna sa'aatii deemaa jira waan taateef barakallahu fiiki. Rakkoon giddeetaa namarra ni ga'a gaafa gara amantaa kanaatti dhufte namoota baay'ee biraati dhabuu ni dandeessa sitti dhagaamuu ni dandeessa namoonni baay'ee nama sodaarra kan ka'e dhugaan galeefi jira nama baay'eedhaaf dhugaa baranii jiru alhamdulillah garuu dhugaa baraniitoo of duuba nama ilaalu har'a oonan gara dhugaa kanaatti deeme maatiin koo na jibbo hiriyoonni koo na jibba abaluu nu jedhanii nama of cinaa ilaalu dhugaa sii gale taanaan. Cinaa kee miillachuu bitaa kee miillachuu odoo hin taane garuma dhugaa si qajeelche sanitti yoo deemte rabbiin tokkicha dhugoomsitee ta'u yoo itti deemte ni milkoofta malee hin salphatu maatii keetiin illee kabaja argatta. Wallaahi adaadoon kan koo kan guddisee illee kan sadarkaa kanaan nagahe adaadoo kan koodha molokseedha isaanii gadaamii keessadha kan isaan jiraatanii alhamdulillah guyyaa shaadaa qabadde sanaaf ji'a sadiif naanoodanii na dubbisuu didanii. Maqaan balleessite maaloodha jedha garuu isaan ala'o hamma kunuun na heebbisu jabaadhu dheengadda amma yoo isaan naadawwalanii na heebbisan wallaahi nan boo'ee rabbi jaalala namaa siifaa kennu amantaa dhugaa dheette itti deemte irratti galsiyaadhaa rabbiin jira yoo isaan na heebbisan maalifi gaafaati waan dhugaatitti deemte ji'a tokko ji'a lamaaf bicha maatis si tuffatu sirraatti deebu gaafa mutu batanii ilaalan laa hubattee deemte eega deemte immoo eega keessa gadi dhaabbatte. Wahu argite micoon kun miteenyetuma ilaalla jedhanii kan callisantu jiru kanaaf ijoolleen baay'een dhugaan galeef jira. Waaleekum assalaam warahmatullahi wabarakatuh aan deemte carres. Dhugaan namoota baay'eedhaaf galee jira garuu sodaa miidiyaa akkasumallee hiriyoonni komaallaan jedhu kanarra kan ka'eedha kan namoonni dudduubatti afamanii. Akka dhugaan gara kam jiru hundumtu miizaan ilaalee jira barataa jiru beekanii jiru garuu otoo maatii cinaa of cinaa laaluu baatanii garuma dhugaan nama galetti adeemanii maatii ofiisaaniyyuu jijjiiruu ni danda'u kan jedhudha yaanni kiyya waan biraa muudannoo biraallee hin qabu alhamdulillah barumsas taanaanii argadheen jira barataan jira. Hayyaa dhaamsoo qabaatte daqiiqaa tokko uummata kiristaanaafis ta'e musliimaafis dhaamsoo qabu daqiiqaa tokko sii kennee jira itti fayyadame. Ayyee dhaamsinaanii
ايش تبوف امسنا اني كابو جولي كريستاناتيف قرا دوغاجرو براب اتشراج دوبيسا وانجيلاسي قران اللي دوبيسا تيمي اوف ماكيسانيفو يو قران مو عربا نو فينغالو جتان نما جلاتاتي براد ادغيفدا قرا دوغاجرو وباداتي دوغات ديما جيتو ماين بربادا جولك مسلماتين وانتنا الجلو تقولي هنجرو ججابينا يسنو كاني تانون دماغ غلطو ما نجابي سيداني والله قيانقا فقرا مسلمات الفو درسينا انجدي جالكا بقاف اتقالتو سيتو الفاجو داندا هرا كانم قرانا افاقادونيتي درسي اولا قافا نرقو نمبو امالفي اني نام قوبي افانو رومو سريسين بريسين اما افانا غبا كان نام برا جديني خلاص جلو مجدت من جيتو مساني بيتان اغيفدا اسمه سموت قبدنا قاتا صلاهتا يغمبرده صلاه مقوفه صلاه ملي اني غونكم قران امبارو جديتان نمورتيز غافندرس يفرفا غونام بو يوتيوب قباسو سلا ندابيف نام بو ايزي غروبي كيسال ليفتي قبد استاذو نغارو ندوكا باني نججبي سن ليفتي قبچون قبدو ينو منا مدي بسريدا كم ندي بجديتان بقى كم ندي بو قبا مالفي ani kan onda da dabi da kan mara kaminna dibu da danjira ta fare lifti ka de gruppi ke sa garu alhamdulillah wantun dino yo opsana magafata amantara tisdufani gadi da bacu da ma lu gafata opsana gafata gafa shada qabanno nama shana tane qabanne harra garu nama shan ke sa nama lawi cha jira kun du duba de biya mali fi duras jarisun nama lalani ufani gafa duftu nama lalte dufte tana namma sana lalte debita yo kan jollen to kotok amma jollen e wor kristana mal jain wor rabsu iraf jettani demtani mallaqaf jettani demtani jichotu makana da kan sambe kan duga duga sigale demte jabadu ya sigale kana no finde gafa gale no sin dufna je ya fam gari kana him barre san jichi san jira mali muslim ne o misha afrika mallaqaqa ba mo mallaqa jette demte kan jiran mallaqanna ma bita ma muslim uganna gallana nufi ani nam tokolle namni nasusso benjuru iriya muslim alle tokolle hinqabu namni tiku tokonjuru yero sanaf sumayyatu sisusso belle nanjeda turani shitini qin shiwolin mo yero sanaf arfata turre tofo tokolin ugato turre ache isheto sisusso benanje ishiran garo adi jole tinqabu gafa sana follow le ono le na dem so didde adi ka hana na adi na dem so didde ga fa sanjala te barese shaidan qabachu fenna kare sha la na yet shaida qabade ga fa torbe la mati kanishin atis likte na yet te kanishin ega si har kare inshallah barakallahu fik inshallah eddo galato mi lu kabaje na mota makar funrati dufte ga fis ga fa ne debi ga lu kenu kete eddo sigalate fanna inshallah rabbinu murinu ken mo yorobra bal ina saganta bal ina wulki debina lu galato inshallah اي بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا اي ويا خير ان شاء الله تولي